بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. نعمة الإسلام، obboleeyyan kiyya، ni'maa namni gartee harkaa qabu hin beeyne، ni'maa lakkaa'ameen dhumne، khaasatan nuti warri biyya adda addaa akkuma ammaa himanitti biyya adda addaa irra babbaanee garre warra arra duniyaa keessaa tokko jedhamee gara qabeenyaatiin, gara haala gartanii تواصل الاجتماعي yookaan miidiyaa irratti beekamuutiin addunyaan miliyeenaan jala deemtutu har'a islaamummaatti deebi'uu jira. الحمد لله رب العالمين. Islaamummaatti deebi'aniin hafne, islaamummaatti nama waamanii waan keessa turan waan beekaniif, ni'maa islaamummaa kana waan dhadhamanii aara galfataniif, waan qabeenya isaaniitti hin gammadin iimaanatti gammadan, lazzaa iimaanaatti jechuun kuni waan nuti beeknee jabeeffachuu qabnu. Ni'maan kun ni'maa obboleeyyummaadhaan waliin Rabbi nuu kenne، نعمة الأخوة. Yoo akkana waliin salaannu akkam bareenna. Yoo waan tokko kaanee ni hojjenna jenne, quwwaan agartanii obboleeyyummaadhaan socho'uu fi quwwaan nama tokkoon socho'u takka miti. Ma'anaa obboleeyyummaa gannuu jabeessuuf Rabbiin arkaana islaamummaan shanan irratti ijaarameehu cuftisiituu gartee تدل على معاني الأخوة. Salaata yoo ta'e وأقيموا الصلاة nuun jedhu. Zakaa yoo ta'e وآتوا الزكاة jedhe بلفظ الجمع. Hajjii yoo ta'e وأتموا الحج والعمرة لله. Hajjii illee obbolummaadhaan godha. Salaatallee jamaa'aadhaan salaata، واركعوا مع الراكعين. Soomallee gartanii كتب عليكم الصيام بالجماعة. Waan jamaa'aadhaan hojjetuu keessatti maleen argamne, waan wahdaan quwwaa ta'uudhaaf, tokkummaan obbolummaa jabeenya namni cabsuu hin dandeenye waan ta'eef, asliin islaamummaa keenya shananiitu achuma irratti ijaarame jechuudha. Kun yoo gartanii waan kana nu garsiisu, hagamta akka irraa fayyadannee jirra. Fakkeenya yoo salaata fudhanne, ni'amaa Rabbiin سبحانه وتعالى nuu kenne keessa salaata arkaana islaamummaa keessatti ahammiyyaa isii beekuu qabna. Qooda Rabbii isii keessa nuu kaa'e beekuu qabna. لقول النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة صلة بين العبد والرب. Turjumaana takka malee, nama geessuu fi waziiraaf ministeera tokko malee, salaatuma kee raka'atayniitiin Rabbii kan kee qunnamta. Akkuma Rasuulli keenya صلى الله عليه وسلم nuun jedhan: أقرب ما يكون العبد إلى ربه وهو ساجد. Yeroon ati akkaan Rabbitti dhihoo jirtu yoo Rabbi dhiyaatte, waan haasoftuun situ beeka. Haajaa ta'e addunyaa haa ta'u, haajaa kee aakhiraa haa ta'u, yeroon ati akkaan Rabbitti dhihoo jirtu, Rabbi sitti dhihoo jiru, yeroo ati sujuudarra jirtu jira. Akkas jedhanii hin dhiifne. Yeroo sujuudarra jiran jechoota jedhamu jira. Ibaadaan sujuudaa ibaadaa waa hundarra jabaati. Kana bichaa miti ergaan isaa, bal achi keessatti waa kadhachuu qabdaa. Achi keessatti kadhaan kadhatame gad hin deebi'uu nuun jedha shari'aan. الدعاء في السجود فقمن أن يستجاب لكم. Haqiiqaadha, isinii taqabbalamuudhaaf gadillee hin deebi'u du'aa'iin sujuuda keessaa. Garuu seefiin hundinuu maqaan seefiidha. Yoo waan salaataa irraa waa xiqqoo tokko haasofne, sheeyni keenyas Sheekh Nuurazzamaan nu bira jiranii waqtii bareedduu tana salaamataa isiniin jedhu, waan Rabbi isaan bira kaa'e irraa nuu qoodu waan ta'eef. Wama salaataa irraa yoo daqiiqaa kurnan kana keessatti dubbanne, ni'maa Rabbii islaamummaa keessatti nuu ta'e irraa jechuu, fadliin salaataa, itti yaadda'uun salaataa, qiimaan isaatiif darajaan isaa akkan waggaa kurnan, 20, 30 dabre salaataa turre itti yaadnu ol jira. Tokkoffaa qadrii isaatirraa ahkaama biroo Rabbiin lafatti gad buuse Jibriilitti kennee itti naa geessii jeen sooma, zakaa, hajjiidha waan biroo. Salaata kottu atummaan fudhadhuu jeen. Samaayii torban kana ol dabarsee bakka namni tokko hattaa malaku Jibriil uumaa makhluuqaa keessaa ka Rabbitti irra dhiyaatu, ka Rabbi faaruu adda addaatiin Qur'aana keessatti isa faarse, nazala bihi ruuhul amiin ka jedhe, tanazzalul malaa'ikatu way malaa'ikaa bichaadha, warruuhu Jibriilillee wajjin jira halkan laylatal qadrii yoo faarsu. Jibriil akkana jabaa kanaani bakka inni deemee dabruu hin danda'in Rasuula dabarse Rabbiin darajaa salaata kanaallee nuu kenne. Salaanni qiimaan isii awwalu maa yuhaasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyaama. Fa in saluhat saluha maa ba'daha. Wa in fasadat fasada maa ba'daha. Salaanni awwala waan Rabbiif gabrichi irratti wal hisaabbatanuuti jedhe. Wama xiqqoo irraa tuquufi malee waan qiimaa salaataatiif darajaa isaa yeroo gabaabaa kana keessatti ibsina jechaafi miti. Gara gartee yoo salaata keessatti tartiiba barbaachisu arkaana 14 qabdi utubaa jechuu waan manni ittiin dhaabatu wanni salaanni ittiin dhaabatu kudha hagam 14. Waajiba 8 qabdi achuma keessatti. Sarakaa laan salaatamu haa ta'u, sarakaa sadiin salaatamu haa ta'u, sarakaa afurii haa ta'u. Akkasuma sharxii 9 qabdi, sunnaa 17 qabdi. Fayyaa taatee argamuuf, milkii milkaa'inaan si qaqqabuuf, salaata sujuuda keessatti Rabbi kadhatanii Rabbi irraa argatan ta'uuf, Salaata guyyaa qiyaamaa irraa hisaabamtee yoo isiin tolte wanni achii gadii sii tole abshir siin jedhanii bar subhaanallah. Soomana keellee yoo caccabaa wayii lallaafinni jiraate wama ta'etti sii kabnee sii guunna. Zakaan keellee yoo akkuma Rabbi beeku wayii tokko ta'e wamatti sii daddarbannee sii wayyeessina. Hajjii fi umraan keellee yoo akkuma tokko ta'e salaatummaan sirraa tollaan ta biraanuus si gargaaraa jedha Rabbiin. Subhaanallah. Garaantii, damaanaa, arkaana ibaadaa biroo taate jechuudha. Mee isiin kun akkamitti fayyaa taati? Akkamitti salaata gartanii milkii taati? Salaata milkiitiif yoo ulfaachuu baate salaata namni itti khasaaru salaanni lama jechuudha. Salaata dhiirri mu'umina ta'e shuruuxa sii, waajiba sii, arkaana sii, sunana sii guutee ittiin milkaa'u suuraa addaa keessatti Rabbi ibsee qad aflaha almu'minuun alladhiina hum fii salaatihim khaashi'uun walladhiina hum 'anil laghwi mu'riduun walladhiina hum lizzakaati faa'iluun walladhiina hum li'amaanaatihim wa ahdihim raa'uun fi aayatin ukhraa. Oofee oofee maal jedhe? Ulaa'ika humul waarisuun alladhiina yarithuuna alfirdawsa hum fiihaa khaaliduun. Firdawsiin ga'ee biraa deebi'e maal jettan? Jalqaba salaata kee xaharaa isaatiif ahkaama isaa guuttee salaata kee arkaana isaa sharxii waajiba sunnaa isaa guutte ati warra milkaa'e abshir jedhe. Eega isiin salaata irraa milkoofte waan amma Rabbi dubbate hundaa itti milkaa'uu kee sii mirkaneesse Rabbiin. Kuni salaata warra milkaa'eeti, salaata lubbuu qabdu. Kanaaf agartee warri jahannama seenee fi Rabbi achiin nun gahini, warri jannata seene guyyaa qiyaamaa wal agarsiifameeti Rabbiin mu'jizaa ofii beekuun xinneenya warri xinnaate keessa jiru warra jannataa ittiin qanansiisa. Mee dhaggeeffadhaa. Waan agartee isaan nafsiyyaaf shayxaana jala deemuudhaan salphatan akka aayanni biraatu nu agarsiise. Hoggu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jahannama keessatti gartee isaan agarsiise. Rabbii kiyya galanni haa ga'u ka bakka ati qubatte kana nan qubsiisin jedhe. Suuratu Saaffaat keessatti, Suuratu Saad. Maal jedhe aayanni sun Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala hoggu nu ibsu. Kaana maal jedhe aayanni sun? Kaana lii qariin lawlaa rahmatu rabbii lakuntu min almuhdariin. Innahu kaana lii qariin duniyaa keessatti saahiba kiyya na waswaasaa ture. Shayxaanaa fi nafsiyyaa ta'ee natti musiibaa natti buusaa ture. Soo rahmanni rabbii kiyyaa diinii hordofuuf warra gartanii gorsu jala deemuun. Shari'aa Rabbii qabachuudhaan Rabbi na rahmatuu baate, silaa har'a bakka ati qubattun jahannama keessa qubadhaamii jedheet saahiba isaa warra duniyaatti wal beekanitti quba raasee galata Rabbii isaa galchaa jedha warri jannata seene. Kanaaf Rabbiin keenya warra ibidda seene yoo warra jannataatiin wal agarsiisu maal jedhanii gaafatu warri jannataa? Maa salakakum fi saqar. Maaltu ibidda salphinaa keessa isin buuse? Jawaabni waan biraan turre. Maal jedhanii? Qaaluu lam naku min almusalliin. Warra dhugaan salaata milkii salaatu hin turre. Laakiin walumaa masjida keessa turame beekaa. Warra salaatuma kana salaataa kasaaree jira jechuu agarsiisa. Bal aayanni lafdiin maal jedha? Fawaylun lilmusalliin. Bolwaan jahannam, qileen jahannam ka wayli jedhamu sun sabbatteefii jirti, haqa taateefii jirti. Eenyuuf? Lilmusalliin. Warri qiraa'aa ahkaama Qur'aanaa barsiisu, imaamni ahkaama Qur'aanaa hin beeyne bakka akkanaa irratti dhaabachuu hin qabu jedhan. Qur'aanni bakka itti dhaabbachuun tahu jira, bakka itti dhaabbachuun hin taane jira. Fawaylun lilmusalliin Allahu akbar je'ee gad bu'uun laysa min aadaabi hamalatil Qur'aan. Maaliif jennaan warri as dhaabbatee salaatu kun ibidda Rabbii irraa najaa ba'uuf as dhaabbatee salaata. Warri salaatu hundi warra ibiddaati jedhee Allahu akbar je'e. Eh? Aayanni Qur'aanaa itti fufeet warra salaatu ta milkaa hin baannuu bar jee Rabbiin. Ee alladhiina hum an salaatihim saahuun walladhiina hum yuraa'uun wayamna'uuna almaa'uun. Ammaa warri sila dubbanne qad aflaha almu'minuun alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uun walladhiina hum anil lagwi mu'riduun. Maaltu kana hundarraa isaan milkeeyse? Salaata. Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar wal baghi. Salaanni yoo dhugumaan lubbuu qabaatte maaltu lubbuu ta'aaf gaa salaataaf? Si amma lakkoofne afran. Arkaana 14, waajibaata saddeettan, sharxii salganii fi sunnaan illee ittuma dabalamaa sunnaa 16 17 qabdi. Sunnaa fi waajibaataa fi sharxii fi arkaanni maal wal dhabaa ulamaa'iin nu keessa jira suutaan jala seennee irraa baranna. Yaroo salaata keessa dhaabbannu amma sunnaa keessan jira, amma immoo waajiba keessan jira, amma arkaana keessan jira, amma immoo tun sharxiidha. Bakka bakka kam qubattii nama salaatutu itti yaadda'uu qaba barachuu isii keessatti. Kanaaf lubbuun isii tana warra milkaa'ee si taasifti yoo seera kanaan geggeeffamte. Yoo ammoo gartee warra Rabbiin asit dubbate taate warruma Rabbiin bakka biraatti ibse saniin tokko ta'a jechuu jarri warri kasaare. Maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Salaata warra milkaahee warra mu'uminootaa warra diinii kana beekumsaan hordofe lafa kaayee milkii kennee warra mirgaa isaan godheet warra achi boodaatu dhufee bar waan nama ajaa'ibuu jee Rabbiin. Warra akkam? Fakhalafa min ba'dihim khalfun bakka bu'aa tokko dhufee bakka bu'e boo jedhe. Nu namarraa bakka buune beekaa. Nurraayis ijoolluma nuttaanu kana bakka bu'u jiraata. Waja'alnaahum khalaa'ifa fil ardi Linandura kayfa ta'maluun. Wanni bakka bu'aa isin gooneef dhiira hedduu asirraa xaragnee dabarsine. Isinis bakka bu'aa dhiiraa isin goone maaluma gootanii isin laaluuf isin finnee je. Kaameeraa quduraatu nurra jira jechuu. Yoo gaaromminaa, yoo jabeenyaa, yoo bareedumminaa nama nu caalu duniyaa kanarraa ka'e. Duniyaa kan nuti itti jalqabaa miti, nullee ka itti booda hafuus miti. Kanaaf bakka bu'aa tokko bakka bu'ee bar. Sifaata isaanii keessaa ka fokkisaa adaa'u salaa. Salaata dayya'anii jee Rabbiin. Waa biraa irraa hin dubbanne. Aangoo irraa hin dubbanne, qabeenya irraa hin dubbanne, arabummaa irraa hin dubbanne, gurraachummaa irraa hin dubbanne. Sifaata isaanii fokkataa keessaa adaa'u salaata, salaata dayya'anii jee. Akka itti dayya'an aayata duraan nuu hime. Sharxii isaan beekan. Abdallah ibn Mas'ud nama tokko ka achumatti sunnaa wayii salaatu argee laa yutimmu rukuu'ahaa walaa sujuudahaa jedhan. Sujuudaa fi rukuu'a isaa guutuu dadhabee Allahu akbar gad jennaan achumaan akkana jedhee sujuuda deeme. Salaata hata. Hattuu salaataa jedhanii Rasuulli maqaa itti baasan tokko. Ka salaata balleessullee ka jedhantu jira. Maaliif akkanas salaata? Wallaahi la'in kaana yusallii alaa haalihi la'in maata alaa haalihi haadhi laqad maata alaa millatin ghayra millati lislaam. Yoo salaata akkanatti dayya'ee salaatu taate jiruu isaa keessatti millaa islaamummaa malee millaa biroo irratti kaafamaayyuu jedhan kun islaamummaa irraa qooda dhabee ka'a. Maaltu kanaan nama gaha? Maaltu gartee osoo hajjiin dubbatin, osoo zakaan dubbatin, osoo masjida wayii faadhan jaaruu kootu mala, osoo an khayrii meeqa hojjadhu warra jahannamii fi saqariin seen wanni nu salphise fawaylun lilmusalliin maa salakakum fi saqara qaaluu lam naku min almusalliinaa ta'e. Warra salaata haqaan salaatu hin turre. Warra salaata keessa gartanii haqqii isaa guutu hin turre. Kanaaf salphannee jedhan. Warri salaata haqa isii guutee baratee Rabbiin sodaatee salaata isaa akka barbaadutti salaate hoo? Ulaa'ika humul waarisuun alladhiina yarithuuna alfirdawsa hum fiihaa khaaliduun. Rabbiin gaafa Islaamummaan nu qanansiisu ibaadaa kana fakkaatu ka duniyaa irra teessee yeroo barbaaddetti Rabbiin haloo jetteeni Rabbiin kan kee lebbeyka siin jedhu. Ibaadaa akkanaa nuu kenne Rabbiin keenya. Salaatuma takkittii irraa yoo fudhanne jechuufin jee. Kanaafuu salaanni gariin salaata warra gartanii salphatee khasaareeti. Salaata akkam salaatuu jirraan gaafii tiyyaaf teessani. Salaanni gariin salaata warra milkaaheeti. Tiyya eessa jira laata yaa Rabbi jechuun. Kanaaf agartee hadiisa biroo keessatti alaamaa qiyaamaatirraa awwala waan ummanni kun diinii siitirraa dhabdu al-khushuu'u jechuutu jira. Khushuu'a salaata keessaatti irraa fuudhamaa jira. Khushuu'a gartanii namni jismiidhaan akkana gad jedhu sanii miti. Khushuu'a waan qara'aa jirru beeknu. Khushuu'a waan haasa'aa jirru Rabbiin dubbataa jirru beeknu. Ka qalbiin keenya Rabbii wajji jirtu. Kanaaf salaanni ummata gariidhaa milkii ta'eeti fi duniyaa wal aakhiraa ittiin milkaa'uu jiran. Milkii bakka biraatti barbaaddu ofirraa dhisi. Qulfiin agartanii waan ittiin milkaa'anu awwalan xaa'aa Rabbiiti. Xaa'aa Rabbii keessaa ka irra ulfaattu isii sujuuda kanatti. Hamtuu hunda irraa si dhoowwitii siin jaan. Jaalala Rabbii sii kennitii siin jaan. Warra Firdawsiitti Rabbi isaan qubsiisee siin jaan. Xumaaniinaa qalbii itti argatta. Raahaa qalbii itti argatta. Salaanni gartanii du'aa'i. Salaanni dhikri. Alladhiina yadhkuruuna Allaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim. Alladhiina aamanuu wa taxma'innu quluubuhum bidhikrillaah. Alaa bidhikrillaahi taxma'innul quluub. Rabbiin gaafa Islaamummaan nu qanansiisu waan birriidhaan bitamee hin argamne, waan yoo lubbuu gurguranillee ittiin argachuu hin dandeenye Rabbiin akkanuman nu badhaase. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Kanaaf ni'matul Islaamii, ni'maan Islaamummaa qananiin Rabbi Islaamummaa keessan nuu kenne, nuti egaa qadrii beekumsa qabnuutii fi qadrii Islaamummaa kanarraa waa fahamneeni iimaanni keenyallee achuma jirti. Iimaanaan namni wal dabra. Kanaaf min aqiidati ahli sunnati wal jamaa'a al-iimaanu yaziidu bixaa'a wa yanqusu bilma'asiya. Iimaanni xaa'aa Rabbiitiif ibaadaadhaan namaaf dabalamaa, yoo ma'asiyaa keessa kuftee nafsiyyaaf sheyxaana jala gorte immoo iimaanni kee gad bu'a. Liyazdaaduu iimaanan ma'a iimaanihim jedha Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala. Hanquma iimaanni keenya ol dabaluun Rabbitti dhihoo jirra. Hanguma iimaaniin keenya dudduubatti hafee gadi bu'uun Rabbi irraa fagoo jirra. Hanquma xaa'aa Rabbii goonuuf Rabbi sodaannuun iimaanni keenya immoo dabalama. Kuni maaliif? Ni'maa Rabbi nuu kenne ni'maa Islaamummaa kana. Waan agartanii ibaadaa keessaa yoo salaata takkittii fudhanne gabaabduutti kana fakkaata. Ahkaama isaa barachuu qabna. Waan Rabbii kan keetii wajjin wal qunnamtee ittiin milkooftu. Waan amma ati warra firdawsiitii bara ati jedhee Rabbi ragaa sii baye harkaa qabaachuu qabna. Namni har'a duniyaa barataa jiru ummata Islaama hin ta'in irraa warri saayintistoota ta'an, warri porofeesaroota ta'an nama salaatuu fi nama hin salaanne gara jireenyaatii fi fayyaa isaatti, aafiyaa isaatti lafaaf samaayiidha jedhan. Namni salaatu qulqullina inni eeggatu irraa waan dhiyoo kana koronaan dhufee mistira hedduu gabbaase tana siniin himu sintuu arkuu jira. Warri saayintistootaa faranjoonni porofeesarri hundi irra gartee gabaabaan irra xiqqaan namni koroonaadhaan miidhamuu irraa najaa bahe ummata Islaamaatii jedhan. Maaliif? Qulqullina eeggatan gubbaa jalatti. Bal hadiisa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam waggaa 1442 dura irraa dubbate har'a gartanii White House keessaa mana mootummaa Ameerikaa keessaa dubbatamuu jira hadiisni Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Maaliif? Yoo gartee koroonaan yookiin koleeraan tokko biyya tokko bu'e namni biyya biraallee biyya san hin dhaqin, namni gartee biyya san jirullee keessaan bahinii jedha shari'aan. Hajru sihhii jedhan har'a maqaa isaa. Isa jarritti walii gale isin har'a mataa keessan keessaa maal kana dubbattan hadiisatu lafa jiraa jedhe. Profeesarootaaf saayintistoonni kanaan amanuu jiran. Waan ni'ima Rabbi Islaamummaa keessan nuu kenne muujizaa isaa lakkaa'ameen dhumu. Gaafa saayintistii waggaa 17 dura Saawud Afrikaa deemanii Dabuubi Afrikaa deemanii baharii gartanii bishaaniitii fi baharii soogiddaa kan walitti hin seenne argan. Ajaa'iba agarree kottaa warri saayintistii warri mu'ujizaa barbaadu nu mu'ujizaa agarree koottaa jennaan sheeyni tokko achuma Saawud Afrikaa Johannesburg keessa hin dubbatinaan dubbatinaan hin salphattanii jedheen. Maal? Ijoolleen teenya kunoo madrasaa keessatti marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan. Ijoollee keenya madrasaa beekan dubbatinaa kun qaatas hin jalaa miliqe. Achi as deebi'anii waan biraa beeyna jedhan ka quraanni dubbatee nuti irra dhaqqabne quraannin hin himin. Maaltu jiraa jennaan waan garaa keessa jiru garaa haadhaa keessa jiru nam tokko beekuu hin danda'u jedhee quraanni keessan. Waan garaa haadhaa keessa jiru waan ghaybiiti namni beekuu hin danda'u jedhe. Nu kunoo makraskooppiidhaan laallee dhiira moo durba jechuu laallee isinitti himaa jirra jennaan. Haa hin dubbatinaa hin dubbatinaa. Maal kanallee waa dubbateera? Ee. Nam tokko waan garaa haadhaa keessa jiru hin beeku jechuun ma'anaan isaa bultii 120 dura jechuudha. Ma'anaa Qur'aanaa waan hin beekneef tafsiira nurraa fudhadhaa jedha. Isintu dhiira, isintu profeesara mee bultii 120 dura dhiiraaf durba ta'uu nutti himaa jedhan. Maal sana boodallee eenyu beeka amma mucaan dhalatutti jennaan maal maleekan garaa keessaa qirtsii ijaa baasu kan gurraa baasu qaata beekee hoo sin dura. Sun maal ma'anaa Qur'aanaa maal ta'a jedha. Maleekaatu sin dura beekaa. Bultii 120 dura jechuudha jedhan. Bultii 120 dhiiga, fooni, eessaa beekanii himure? Achi citanii hafan. Achitti porofeesarri hagasii shahaadaa qabatee islaam. Edaa wanni nu bakka biraatti barbaannu asuma taa'aa jira jedhanii. Ni'matal islaam. Kanaaf obboleeyyan gabaabsinee yoo waa walii himne saatiin gabaabduudha. Islaamummaa kana warqii lakkaa'amee bitamee birriif doolaaraan hin madaalamne harkaa qabna. Hadaraa shabaaba keenya, hadaraa gartee shamarran keenya, hadaraa hayyoota keenya, abbootii qabeenyaa, ulamaa'ii, hayyoota biyyaa, shabaaba, shamarrani, qeerroo, qarree diinii islaamummaa kanatti haa jabaannu. Wallaahi masjida tokko ka Ameerikaa keessatti salaachiftu malee jennaan guyyaa tokko itti dhufee salaachise muhaadaraa achi godhe. Addunyaa keessa hin jiru masjidni akkasii. Maali masjidni akkanaa akkamitti akkana ijaaramee jennaan lakki asliin isaa baankii guddaa Ameerikaa keessaa tokko jedhamu ture nama muslimaa tokkotu islaamee an islaamummaa akkana bareedu waan isaa godhu hin qabu baankii gartee guddaa sana biteetin warra baankii achi keessaa baasee mana biraa biteefi kana masjida waqfii godhaa jedhee doolaara miliyoona 7n baankii sana bite. Masjida godhee gadhiise. Ija kiyyaan argee. Waanni islaamummaadhaa kaffalamu hin jiru. Usuu qiimaa isaa beeyne. Garuu gaa warqiin gaafa nama harka jiru dhoqqee fakkaata gaafa nama harkaa bahe qiimaan isaa mul'ata. Yookaan nutu harkaa baha yookaan isatu nurkaa baha yoo qabachuu wallaalle. Kanaaf islaamummaa kana ummata dabree kunoo dubboo dhahee jidaara gahee bakka sila addunyaan macarrashaadha jedhan gahetu raahaa dhabee aara galfii dhabee gammachuu dhabee rafiitii dhabee kiniinaan rafaa jiru quraanatti qaraanaan rafe. Faatihaatti qaraanaan. Alladhiina aamanuu wa taxma'innu quluubuhum bidhikrillah. Sa'aadat alqalbi. Aara galfii bakka irraa bitatan dhabanii birriidhaan farsootti dhuganii haraamatti hojjetanii waan hundatti dannasanii waa hunda goonaan ruuhiin aara galfii dhabde. Islaamummaa shahaadaa qabanan halkan sarrafanii bulan. Jaratu amma achi as deebi'ee warra silaa namni imaama jedhee akka addunyaatti itti hidhatu bara. Jara santu amma shahaadaa qabatee aliif baa jedhaa jira jaran. Nuti immoo itti dhalanne alhamdulillah irra hedduun islaamummaa akkana fakkaatu. Kaati gartanii yoo eenyullee porofeesarri faranjiin meeqa dhufellee atummaan itti hangafaa laakiin dhiira hedduutu hojiidhaan nu dura dabraa jira. Islaamummaan akkuma beektan itti dhalachuudhaa fi sheekha ta'uudhaan ittiin milkaa'an. Waan dhaga'an itti hojjechuu fi seera isaa dustuura Rabbii Qur'aana kana jala deemanii hordofuudhaan dhiira ta'uun dhufa. لما قال النبي صلى الله عليه وسلم من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. Namni hojiin isaa booda isaa hambise an abbaa baluuti man abbaa qabeenyaatiin an pirezidaantiidha jechuun dura san buusuu jedha. Yaa Faaximata binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaa Faaxumaa tiyya siin jaaladha ilmoo tiyya. Anqidhii nafsaki minan naar. Falaa amliku laki min Allaahi shay'a. Abbaan kiyya Rasuulaa khaatamul anbiyaa'in sin gowwoomsin homaa takka siin qabadhu yawmal qiyaamaa yoo hojiin tantee sin baasin. Wahyii Rabbii fudhadhuuti itti hojjedhu jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf guyyaan qiyaamaa kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Lubbuun hundi waan itti gaafatamtuuf waan qabamtuuftu jira. Islaamummaan kun ni'imaa gurguddaa Rabbi nuu kenne tokko tokkoo isaatiin yoo jala deemtanii isin ilaaltan bar dur aakhiraadhaaf nutti himamaami jannata argattanii salaataa aboo khayrii gurguddaa argattanii hajjii deemaa waajibaatii akkana godhattanii zakaa baasaa aakhiraadhaaf sitti himama. Arra duniyaatti faayidaan isaa gabbayeen siin jee. Nama guyyaatti yeroo 5 yeroo 6 funyaan agartee bishaan ol naqee gabbaafatu waddaachuudhaaf dhukkubni kaanseraa isa hin qabatu jechaatti walii galan porofeesaroonni. Maaliif nitsiinnaa gartee inni argataa jiru. Siwaaka inni siwaakkatu. Ilkaan nama hin siwaakkanneef ilkaan nama siwaakkatu hagam tokko taa'u jira. Hagam takka gartee namni ibaadaa godhu ispoortii ta'eefi jismiin isaa dhiigni isaa. Mataa kana keessaa maal dhaqqaban porofeesaroonni arra gartanii islaaman waan isaan himaa jira waan isaan barreessanii gadhiisuu jiran quba hin qabnu malee. Dhiiga jismii kana keessa deemuudhaan jireenya ilma namaatiif gammachuu ta'u ka yoo mataa lafaan ga'an malee dhiigni sun hin sochoone jira jedhan. Akkanuma ol dhaabachuu bichaadhaan hin deemuu jedhan yoo mataa lafaan ga'an malee. Xiqqoo namni itti dhiyaatee xiqqoo wayyaa qabu warra ispoortii dalagee mataan gara gaggalu kanaa jedhan. Warri immoo ibaadaa godhate hoo jara namni dhaqqabuuyyuu hin jiru. Ni'maa Rabbi nuu kenne subhaanallah maal jee wa in ta'uddu ni'matallaahi laa tuhsuuhaa silaahuu lakkooytanii hin dandeessanuti ittuma bashannanaa ni'maan kiyya guddoodha nuun jee Rabbiin. Kanaaf Aliyyi ibn Abi Xaalib guyyaa tokko qabrii ziyaareeti maazaa ra'ayta yaa amiira al-mu'miniina jedhan. Maal argite qabrii irraa jennaan wallaahi law takallamuu laqaaluu. Osoo silaa haasa'anii maal isaan jedhan yaa Rabbi nu deebisi raka'aa lama callaa qofa salaannee qabrii keenyatti gad deebinaa jedhanii jedhe. Waan raka'aan lama isaanii gootu waan beekanii jiraniif. Nuti immoo har'a hin beeknuu jedhe. Fursaan umrii teenyaa gatii jannataa turte. Laakiin beekaan jirru hin gubataa jirti bilaashatti. Mala yaaniitti, baarandaa irratti. Osoo diinii keenyaaf duniyaa keenya bichaadha nigdii keenya halaalaatii fi waan irraa hafte diinii Rabbiitii kennine wallaahi nuun gahu. Akkuma duniyaan nu gahaa hin jirre. Namni duniyaan na gaha jedhee taa'e hin jiraa? Hin jiru. Akkas caala silaa aakhiraa teenyaaf dheebotuutu nurra jira. Laakiin fursaa qaaliitu nurraa gubataa jira. Kanaaf Rabbi warra yaroo isaatti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Akkuma Rasuulli keenya jedhan waa afur irraa gaafatamtan malee fuula Rabbiitii hin sachootanuu jedhan. Turjumaana takka malee. Rabbi si gaafata situ jawaaba deebisa. Umrii tantee maalitti naa fixxe? Umrii dardaraa shabaabummaa maalitti naa fixxe? Eegasii ilmii Rabbi si kenne maalitti hojjatte? Ka namaan gahuutiif ka ofiitti hojjachuu yoo akka aalimaa yoo akka sheekhaa. Hayya ati abbaa qabeenyaa waan xiqqoo an si kenne sana eessaa fuute? Eessa baafte? Isii tana jawaabdan malee Rabbi biraan sachootanuu jedhe. Itti gaafatama guddaan nu eeggata. Wallaahi law ta'lamuuna maa a'lam silaa waan an beeku beeytanii yaa ummata kiyya waan Rabbi na garsiise silaa beeytanii ji. Rasuul Rabbi alayhi salaam lamaa talazzada ahadukum alaa furushihi. Nam tokko halkan tokko silaa gammadee rafiiti gammachuu hin rafuu ji. Kanaaf aayata Qur'aanaa kaan Rasuulli keenya qara'anii falyadhakuu qaliilan waliyabkuu kathiiran jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluun. Rabbi nu haa sattaru. Diinii kana amaanaa isaa Rabbiin nutti dhiise dhiira hedduutu lubbuutti kafalee asiin gahe nu ammoo yarootti kafallee ummata diiniin kun hin dhaqqabiniin geenye isa toobatuu barbaadun nu eeggata isa islaamuu barbaadun nu eeggata isa rakkatee dhiibamee miidhamee dhiphaten nu eeggata ummata kana gartanii ummata da'waadha kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi dha dubbiini amaanaaniif masuuliyyaan itti gaafatamaa hanga nu seenu kanaa oli. Osoo guyyaan gaafii hin geenye immoo colleen namaa waan irraa gaafatamu of dura qopheeffatee, kiiloo isaa qajeelfatee, mazgaba isaa qajeelfatee, Haa'umu iqra'uu kitaabiya, innii zanantu annii mulaaqin hisaabiya, fahuwa fii ciishatin raadiya, fii jannatin caaliya, quxuufuhaa daaniya, maal rakkataa ooltaa miti, kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fil ayyaamil khaaliya. Idduniyaati. Maa cinqamta maa rakkattaa miti qanani'ii bashannani jannata umriin kan kee zalaalama gartanii hin cinne waan duniyaa keessatti ta'abdeef jecha jechuutu dhufuu jiraata. Wanni ta'abne yoo hin jiraatin hoo? Wanni irraa gaafatamnu waan nuu kafalamu irra yoo guddaa ta'e hoo? Dubbichi rakkisaadha. Inshaa Allahu ta'ala egaa warra milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Warra khayrii kana irratti wal dorgomu Rabbi nu haa taasisu. Sheeyni keenya inshaa Allah ta'ala waan nu jedhantu jira. Baarakallahu fiikum. Insha Allah ta'ala na tuqxanullee isin hin dhiisu. Maaliif jennaan biyyatu nan dhiifne waan ta'eef Rabbi gaa walitti nu haa deebisu. Gammachuudhaan warra walitti dhufu Rabbi nu haa taasisu. Warra khayrii tana irratti deemee wal dammaysu ka isinirraa dhufee fayyadatu ka isinillee waan xiqqoo nu haasofnu irraa fayyadattan Rabbi nu haa godhu. Akkuma har'a asii walin nu qabe rahmata isaa keessatti walin nu qabee firdawsitti illee walin nu haa qabu. Rabbi jechee isin jaalanna. Ulamaa'ii jaallattanii diinii Rabbii jaallattanii fuula keessanirraa mudee jaalala kanaan Rabbi galgalaan isin haa gahu. Alaa mana keessanillee Rabbi haa tolchu. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير.